Kabajamtoota hordoftoota Obdi miidiyaa bakka jirtanitti nagaanii fi ayyaanni gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiniif haa baay'atu. Kun sagantaa keenya torbee barumsaa mata dureen isaa hibboo gaa'elaa jedhu kutaa 5ffaa isaa qabannee isiniif dhiyaachuu keenya. Guyyaa har'aa namoonni akka gara gaa'elaatti hin seenne maaltu isaan dhorkaa? Qabxii jedhu irratti namni Waaqayyoo obboleessi keenya hojjetaa wangeelaa Abrahaam barumsa isiniin ga'uudhaaf toora kanarratti argameetu jira. Anillee tooruma kanarratti yaada yoo qabaattan, gaaffii yoo qabaattan gaaffii keessan simachuudhaan obboleessi keenya hojjetaa wangeelaa Abrahaam deebii fi ibsa dabalataa akka irratti laatuu fi isaaf kan hin dabarsu ta'a. Sagantaa keenya jalqabnee irraa hanga dhumaatti nu hordofaa. Sheer godhaatii akkasumas hiriyoota keessan invite godhaa. Sagantaa baay'ee murteessaadha. Kutaa 1ffaa, 2ffaa, 3ffaa fi 4ffaa irratti barumsa baay'ee bal'aa, barumsa baay'ee murteessaa fi gadi fagoo ta'ee dabarsaa turuun keenya baay'ee beekamaadha. Barnoota keenya kutaa 1ffaa irraa kaastanii warri hin argine duubatti deebi'aatii tooruma kanarraa dhaggeeffadhaa yookaan immoo YouTube Obdi miidiyaa irra galaatii dhaggeeffadhaa isiniin jenna. Ga'uma kanaan YouTube Obdi miidiyaa subscribe gochuu yeroo hundumaa hordofuu hin dagatinaa. Chaanaalii obboleessi keenya Abrish irratti tajaajilu ergaa guutuu inni mata dureewwan garaagaraa irratti dabarsu argachuudhaaf Elgimoor miidiyaa YouTube irratti akkasumas Telegram fi FB irratti laayikii fi subscribe gochuudhaan hordofaa isiniin jedhaa. Sagantaa keenya jalqabneerra. Maarree hiriyoota keessaniif share godhaa, gareewwan garaagaraa irratti share godhaa, hiriyoota keessaniif invite godhaa, itti haa fayyadamaniin isiniin jedhaa. Kana jedhee ergan deebi'ee akkuma iskiriinii irra keenya jirrutti gaaffii qabdu yoo ta'e barumsa obboleessi koo barsiisu irratti yeroo gara biraa bifa marii fi diskeshiniitiin barumsa dabarsaa turre. Har'a guutummaa isaatti obboleessi keenya Abrishiidha kan dabarsu. Anis yaadni addaa yoo jiraate, gaaffiin ka'u yoo jiraate, wanti irratti hirmaachuu qabu yoo jiraate dugda duuba irratti dhufee yaada koo dabalataa kennuu nan danda'a. Gaaffii qabdan, yaada qabdan komentii jalatti nuuf barreessaa. Nuti immoo iskiriin irratti baasuudhaan gaaffii sana irratti deebii isiniif kennaa. Akkasumas yaada isin qabdan dhalootan ga'aa kan itti fuufnu ta'a. Mee Waaqayyoodhaan kadhannee Waaqayyoo akka nu waliin ta'u karaa keenya akka nuuf qajeelchu erga kadhanneen booda gara sagantaa keenya guyyaa har'aatti ceena. Ni kadhanna Waaqayyoon. Abbaa gaarii, Waaqa hunda dandeessu, Waaqa bara baraa, Gooftaa hundaan olii, michuu dhugaa, maqaa Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin galanni guddaan, ulfinni guddaan teessoo keetti siif haa ta'u. Bifa kanaan, haala kanaan, dubbii sagalee kee akka waliif qoonnu, akkasumas akka wal barsiisnuuf waan nuuf eeyyamteef ulfaadhu. Gooftaa koo, yeroo obboleessi koo dhaloota kana barsiisuudhaaf dhufutti ayyaanni kee akka isaa baay'atu, isa dubbatamuu qabuun olitti akka dubbatu, wanta inni dubbatus dhaloonni qixaan hubatanii jireenya isaaniitiif akka itti fayyadaman isaaniif illee ayyaana kee akka isaaniif baay'istu jaalala keenaaf haa ta'u. Sagantaa keenya jalqabneera. Sagantaan kun sagantaa dhaloonni itti haara'an, dhaloonni itti eebbifaman, itti jijjiiraman, hubannaa guddaa irratti argatan maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin haa ta'u. Humni kanaan mormu humna keetiin rukutame haa ta'u. Maqaa nama Naazreetu Yesuus Kiristoosiin ayyaanni kee, humni kee, hafuurri kee waliin haa ta'u. Ameen. Tole egaa eebbifama hordoftoota keenyaa hanga hordoftoonni keenya seenanitti daqiiqaa 2-3 faaruu sinaffeerraa faaruu kana dhaggeeffataa sheer godhaati hiriyoota keessan hirmaachisaa.
Eebbifame Abrish Waaqayyoo si haa eebbisu. Baga nagaan dhufteen isin Baga nagaan nu eegde pastor akkasumas hordoftoota Obdi miidiyaatiin baga nagaan nu eegdan itti barbaada. Tole eebbifame gooftaan si haa eebbisu. Kallattiidhumaan gara barnoota keenya guyyaa har'aatti ceenaa erga introo kana dhaggeeffanneen booda hordoftoonni keenya gaaffii qabu yoo ta'e iskiriin irra kan hin kaa'u yoo ta'a. Gaaffii isaaniif deebisaa wanti irratti mari'achuun barbaachisu irratti mari'ataa kan deemnu ta'a. Yeroo gaarii Tole Abrish itti fufi. Baay'ee gaarii dhagaa hunduma keessanii hordoftoota miidiyaa kana guddaa isin galateeffachuu nan barbaada. Yeroo keessan aarsaa gootanii dhaggeeffachuudhaaf fedha godhachuu keessaniif har'a mata duree tokko qabxii 11 kan of keessaa qabudha. Gaggabaabsinee yeroo qabnutti fayyadamnee ilaaluudhaaf yaalla. Innis sababoota namoonni akka gaa'elatti hin seenne godhan maalidha kan jedhudha. Namoonni gaa'elatti seenuu hin barbaadu. Garuu sababii garaagaraarraa kan ka'e gaa'elatti seenuun yeroo itti danqaa ta'u yeroo isaanitti ulfaatu argaa jirra waan ta'eef maaltu akka isaan gaa'elatti hin seenne shamarran keenya godhe maaltu akka gaa'elatti hin seenne qeerroo godhe dargaggoota keenya maaltu godhe jennee gaafa laallu sababii garaagaraa karaa mul'atuunis karaa hin mul'anneenis argamantu jiru. Isaaniin tokko lamaanitu ilaalle gaariidha. Isin immoo wanta gaaffii isinitti ta'e as keessatti yoo jiraate yookaan immoo mudannoo jireenya keessan isin mudates yoo jiraate kana wajjin wal qabsiistanii tooruma kanarratti nu barreessuu hin dandeessu, yaada keessan nu hiruu hin dandeessu. Inni jalqabaa maaltu namoonni akka gaa'elatti hin seenne isaan godhaa jennee gaafa laallu ulaagaa baay'isu. Ulaagaa baay'isu. Dargaggoonni baay'een yeroo baay'ee kan isin argitan namoota gaa'elaaf hin filatu. Filannoo isaanii baay'eedha. Garmalee danuudha. Yooma ispeelingiidhaan keenye eedha amma zaddiitti ta'uu danda'a yookaan haadha amma zaatti ta'uu danda'a. Inni kaanii A jedhee agartuu ilaaluu danda'a. Baa jedhee bareedina jechuu danda'a. Caa jedhee callisuu ishee yookaan nama callistu jechuu danda'a gama dubaraatiin. Gama dhiiraatiinis akkasuma filannoo ulaagaa garaagaraa baay'ee qabna waan ta'eef namni jireenya isaa keessatti wanti akka gaa'elatti hin seenne isa godhu ulaagaa baay'isu. Ulaagaa danuu lafa kaawwateetu gaa'elatti seenuudhaaf qophaa'a. Ulaagaa sana guutuu kan danda'u addunyaa kanarraa hin jiru. Ulaagaa nama tokko dhibbaa guutuu kan danda'u hin jiru. Kun egaa mudannoo isin mudate irraa ilaaluu dandeessu. Namni
bifarraa ka'ee hin filataa, sheeppii maqaamaa nama laalee hin filataa. Wantoota garaagaraa irraa kaaftanii gaafa laaltan ulaagaa inni ittiin filatu jira. Ulaagaan sun hundumtuu dhibban guutuuf. Fakkeenya isa kan kootiituun sinii kaasee baay'ee gaariidha. Ani gaa'elatti gaafanii seenuudhaa fi karoorsu hojjaan nama dheeraa ilaaleera. Garuu ituu magaala taate kan jedhu sammuu koo keessaa qaban ture. Garuu kan Waaqayyo fedhee gara jireenya koo dhuftee ani gaa'ela wajjinii dhaabbadhee bifaan diimtuudha. Innaa wanta Waaqayyo wanna ofii filattan irraa wanta Waaqayyo isinii filateetu irra gaariidha waan ta'eef filannoo Waaqayyo kanatti gammadeen jiraachaa jira. Baay'ee natti tole. Ani filannoon koo magaala yoo ta'e iyyuu waan Waaqayyo naa filate garuu diimaadha. Nama bifaan diimtuu taate naa kennee jira. Namoonni baay'een akkasuma ulaagaa ofii kaa'ate miti kan inni gaa'ela keessatti kan Waaqayyo filateefidha jireenya isaa keessatti kan ta'u. Inni kaan immoo bifaan nama diimaa gaa'ela wajjin dhaabbachuu fedhee nama magaalaa wajjin gaa'ela dhaabbachuu danda'a. Nama gabaabaa yaadee nama dheeraa wajjin gaa'ela hundeeffachuu danda'a. Garuu al tokko tokko ulaagaa keenya dhibba kan guutu addunyaa kanarra hin jiru. Amala ilaaluu dandeenya, sadarkaa hojii ilaaluu dandeenya, barumsa ilaaluu dandeenya. Wantoota garaagaraa kaafnee as keessatti yoo ilaalle ulaagaa namoonni baay'ee kaa'an kuni yeroo hundumaa dhibbatti guutameen argamu. Gabaabumatti garuu gaa'elatti galuudhaaf ulaagaa baay'isuun akka namni gaa'elatti hin seenneef wantoota isa daangessu keessaa isa tokko ta'uun gaariidha. Kanaaf furmaanni maalidha jennee yoo ilaalle furmaanni isaa namoota hir'uu ta'an yookaan immoo hir'ina qaban lamatu walitti dhufee gaa'ela dhaabbata. Yeroo kana hir'uun lama walitti dhufee guutuu tokko ta'ee dhaabbata. Hir'ina qabdaa fakkeenyaaf ani qarshii qabuu hin danda'u ta'uu danda'a. Haatiin warraa immoo qarshii nama qabuu dandeessu ta'uu dandeessi. Sababa kanaaf gaafa lamaan walitti dhufan guutuu ta'anii argamu. Gama tokkoon hir'inni yoo jiraate gama tokkoon immoo jabinni hin jiraata waan ta'eef dhibba addunyaa kanarratti ulaagaa kee guutuu kan danda'u, safara kee guutuu kan danda'u, kan dandeessu jiraachuu dhiisuu waan dandeessuu fi ati ulaagaa kee hir'isuu qabdaa, isheenis ulaagaa ishee hir'isuu qabdi. Warri kun lamaan walitti dhufanii garuu guutuu ta'anii argamu waan ta'eef nuun ulaagaan keenya haga yaadame gararraa garmalee baay'isuun akka namni gaa'elatti hin seennee fi wantoota isa daangessan keessaa isa tokkodha. Namoota baay'ee keessattis kanan argaa jira. Haadha manaa dhabee jedhu. Isheen immoo abbaa manaa naaf ta'uun dhabee yeroo isaan jedhanii argitu. Nama addunyaa kana guutee lafa dhangala'oo kana keessaa nama gaa'elaaf naa ta'uun dhabee jedhanii rakkachuun waan nama kolfisiisu yookaan immoo galaana bukkee ta'anii akka bishaan dheebochuu akka jechuuti. Ati ulaagaan kee maal ture jettaniitu na gaafattanii ulaagaan koo inni jalqabaa fi inni hangafaanaa fi amanamummaa ture. Amanamummaan anaaf ulaagaa tokkoffaarra kanan kaa'u ture. Namaafis iddoonni ulaagaan ni kaawwatu garagara. Ni kaan sadarkaa barumsaa ulaagaa tokkoffaarra kaa'ataa, inni kaan bifa sadarkaa tokkoffaarra kaa'ataa, inni kaan jireenya fuuraa sadarkaa tokkoffaarra kaa'ataa. Ulaagaa garaagaraa qaba namni kan inni ittiin hiriyyaa gaa'elaa filatu. Gabaabumatti garuu ulaagaa baay'isuun akka namni gaa'elatti hin seennee fi wantoota nama daangessan keessaa isa tokkodha. Inni lammaffaan akka namni gaa'elatti hin seenneef maalumatu nama dhorkaa jennee gaafa laallu gaa'ela sodaachuu. Namoonni gaa'ela sodaatan qabu. Akka uummattiin odeeffannoo waa'ee gaa'elaa dubbatamurraa kan ka'e, diraamaa waa'ee gaa'elaa hojjetamurraa kan ka'e, jireenya namootaa arganirraa kan ka'e gaa'ela kan sodaatantu jiru. Tokko tokko odeeffannoo dhaga'urraa ka'eetu gaa'ela sodaata. Abaluun gaa'ela keessa seenee rakkoo akkasiitu isa mudatee jireenyi isaa akkasitiin jeeqamee kan jedhu odeeffannoo dhaga'a. Yookaan immoo mudannoo isaan mudateetu jiraachuu danda'a. Fakkeenyaaf abbaan haadha rakkisuu danda'a. Yookaan immoo galee haadha reebuu danda'a. Mucayyoon kana laalaa guddattee dhiironni hundumti isaanii akka abbaa kootii nama reebu jettee akka ishee yaaddu ishee godha. Al takka immoo haati haadha taate immoo
aariidhaanii bunuma danfistee jabanaa fuutee lafatti kan rukuttufaa jiraachuu dandeessi ija namaa fuulduratti. Mucaan dhiiraa kana laalaa guddatee haati manaan hundumtuu akkasuma aariidhaanii kan jabanaa lafatti rukuttudha jedhee sammuunsaa yaadee guddachuu danda'a. Kanarraa kan ka'e gaa'elatti seenuu mannaa akkumattiin nagaa koo argadhee jiraachuu naaf wayyaa ilaalcha jedhu hin qabaatu. Kanaaf gaa'ela namoonni hin sodaatu. Mudannoo isaan mudate irraa jireenya isaanii keessatti yookaan immoo hiriyyaan isaanii gaa'elatti seenee miidhameera taanaanii ani akka abaluu miidhamuu hin barbaadu. Jireenyi koo akkasaa akka ta'u hin barbaadu. Garuu furmaata taa'ee kana yaadu gaa'elli hundumtuu wal fakkaataa miti. Amalli namaas wal fakkaataa miti. Inni tokko isa tokko kan mudate hunda mudata jechuu miti. Gaa'elli hundumtuu wal fakkaata. Amalli namaa wal fakkaata jechuu akka hin taane hordoftoonni kana dhaggeeffachaa jirtan baruun gaariidha. Kanaaf gaa'elan sodaatinaa. Gaa'elli kan Waaqayyo gaarii ta'edha. Kan Waaqayyo eebbisedha. Isa Waaqayyo gaarii jedhee nuu kenne kana injooy ittiin gochuun, ittiin gammaduun jireenya keenya gara fuulduraa gaggeeffachuu malee abaluu mudateeraatii jennee gaa'ela sodaachuurraa duubatti deebi'uu qabnaa jedhee yaada. Keessumaa bara kana keessa diraamaan hojjetaman baay'een isaanii gaa'elatti kan nama jajjabeessan miti. Gaa'elumarraa kan nama fageessanidha. Diraamaa Amaariffaan hojjetamu tokko ani gaa'elatti seenuu mannaa garbaa Hindi keessaa ituun gadi seenee naa wayyaa jedhee diraamaa tokko irratti dubbatan. Namoonni diraamaa kana hordofan amma fakkeenyaaf bakka gaa'ela keessa hin galle taanaani gaa'elli kun baay'ee hamaadha ammuma kana ammuma galaana keessa galuutii jedhanii sammuu isaaniitti akka isaan yaadan isaan gochuu danda'a waan ta'eef diraamaa bara kana gaa'ela balaaleffatu kuni hojii seexanaa wajjinii kan walitti dhufeenya qabudha. Maaliif gaa'ela mormuun yaada Waaqayyoo mormuudha. Dizaayinii Waaqayyoo, karoora Waaqayyoo inni dhala namaaf qabu mormuudha waan ta'eef isa kanarraa fagaachuun gaariidha jedhee yaada. Egaa paaster akkumatti mudannoo atis waan baay'ee qabaachuu dandeessa. Ani akka sadaffaatti namoonni maaliif gaa'elatti seenuu jibbuu se'uu fi waan baay'ee kaasnee ilaaluu dandeenya. Qabxii sadaffaa irratti garuu ija jabina dhabuudha. Inni kun siinis mudateera ta'uu danda'a. Yeroo baay'ee ija jabina dhaba namni. Dargaggoonni waldaa keessa jiru, dargaggeettiin waldaa keessa jirti. Garuu nama ija jabaatee gaafa gaa'elatti seenu argaan jiru. Yeroo tokko wanna nu mudate tuun kaasee baay'ee gaarii. Ija jabina dhabuun kuni sodaarraa dhufa ammas. Sodaarraa dhufa. Lammaffaa immoo waa'ee gaa'elaa iyyuu hubannaa dhabuurraa kan ka'e dhufuu akka danda'u nan arga yeroo baay'ee. Waldaa keessatti yeroo tokko waan na mudate tuusii kaasee gaariidha. Dargaggoonni baay'eetu jiru. Dargaggeettiin baay'een jiru. Warri dargaggeessaa ijoollee shamarranii waldaa keessa jiran gaa'elaa fi ilaallatan. Maaf ilaallatanii waldaa keessaa yoo dargaggeettii achi keessa jirtu gaafatanii akka waan cubbuu hojjetan tokkotti akka waan yakka guddaa raawwatan tokkotti waan of ilaalanii fi isheen shamarraniis yoo dargaggeessa achi keessaa jaallattee akka waan cubbuu hojjetteetti sammuun ishee waan yaadduu fi ija jabina dhabanii gaafa isaan sodaatanii ta'anii wal ilaalanii argaa turreenna teenyee gaaf tokko waa'ee kanarratti mari'annee dargaggoota barsiisuu qabnaa jennee barsiisne. Edda barsiisne booda waggaa tokko keessatti gaa'ela tokkitti raawwachaa kan hin turre bara sana keessa bara barumsa gaa'elaa barsiisne sana keessa gaa'ela 17 waldaa sana keessatti sirni gaa'elaa raawwatame jechaadha. Kun jechuun namoonni hubannaa dhabuurraa kan ka'e sodaa garmaleetiin guutamuurraa kan ka'e kun ta'a jechaadha. Inni kan biraan immoo gaa'ela keessatti eenyutu gaafachuu qabaa kan jedhu arrallee gaaffii namoota baay'ee. Ani ejjennoo kootuun dubbadhe gaarii. Namoonni baay'een dhiironnitu gaafatanii gaariidha jedhanii kan kaasan jiru. Warri kaan immoo rakkoon qabu shamarranis yoo gaafatan rakkoon qabu kan jedhanis jiru. Warri kaan immoo aadaa keenya miti
shamarranii gaa'elaaf dhiira hin gaafattu. Sababa kanaaf dhiirumatu gaafatee fuudhuu qaba kan jedhan jiru. Ani namni jaalalli itti dhaga'ame, namni dursi fiilingii isaa sirriitti itti dhaga'ame yaada isaa ibsachuu danda'u shamarranis yoo taate dhiirotas yoo ta'anii eenyuyyuu ta'uu danda'a. Gaa'ela kanaaf gaaffiin gama kamiinuu yoo dhufe deebii kennuun sirriidha jedhee amanan. Inni kan biraani al takka takka ija jabina dhabuun kun nama miidha. Nama miidha. Sodaan waldaa kiristaanaa keessa jirus namoota keenya bukkee jirus yeroo nama miidhu argaan ture. Ofuma koo mudannoo na mudate irraa tuni itti sii dabale baay'ee natti tola. Haadha warraa koo amma wajjin jiru gaafani gaafachuudhaaf karoorsee hoteela tokkotti affeeree laaqanansi affeeraan jedheen. Tolee jettee affeerraa laaqanaa sana simattee gaaffii gaa'elaa hin dhiyeessinee fi guyyaa sana gaaffii gaa'elaa dhiyeessuudhaafanii karoorfattee dhaqee laaqanni sun dhiyaate. Erga dhiyaate booda harka dhiqachuudhaaf iddoo harka dhiqatan deemne. Iddoo harka dhiqatan sanattanii harka isheesuu ta'ee harka kootiin tuqe. Tuqnaanii maaliif na tuqxanii naan jette. Innaan baay'ee na'e. Sababiin isaa hamma kanaa aartee ishee dubbachiise hin eegne waan ta'eef nan na'e. Achi booda inni kana booda dhufaa jiru baay'ee rakkisaadha jedhee gatii yaadee fi laaqanuma sana nyaannee ituu waan tokko hin dubbatiin gaaffii gaa'elaas ituu hin gaafatiin naheen gara manaatti deebi'ee siin jedha. Innaa kuni ija jabina dhabuun koo baay'ee yeroo dheeraa na tursee sana booda keessa koo wajjin wallaansoo yeroo dheeraa boodanii sodaachaa dhiifama gaafachaanii gaaffii koo dhiyeesse. Egaa gaaffiin koos fudhatama argatee har'a gaa'elaa wajjin dhaabbannee wajjin jirra. Kanaaf al tokko tokko namoonni akkaataa isaan itti gaaffii isaanii dhiyeeffatan illee si kolfisiisa. Dhaqiitii maal jedhee gaafadhu jedhee tokko ituu laalte baay'ee maal jedhee gaafadhu jedhee na gaafatennaan dhaqiitii mata duree tokko kaasiitii wajjin haasa'uu jalqabii. Eddasii booda immoo gaaffii gaa'elaa kee dhiyeessii caleettemaa fiiddee gara gaaffii gaa'elaatti hin seeniiniin jedheen. Innaa immediately naqee bira ga'ee akkam fayyaa keetii filannoo bara kanaa eenyutu mo'ate jettee yaaddaa. Innaa baay'ee kolfitee al takka takka ilaali namni gaaffii gaa'elaa gaafachuu deemee waa'ee filannoo bara kanaa nama gaafachuu jechuun baay'ee ulfaataadha. Innaa akkaataa ittiin approachii manuun ittiin dhiyaannu illee wallaaluun al tokko tokko ijoollee keenya miidhaa jira. Sababa kanaaf ija jabina dhabuun shamarran keenya nama barbaadanitti akka isaan hin heerumne ija jabina dhabuun dargaggootaa nama barbaadan akka hin fuune isaan daangessaa jira. Ija jabina dhabuu keetiin nama jaallattu of jalaa dhabaa jirta waan ta'eef ija jabinaan yeroon akkas jedhu sodaa irraa bilisa taatanii nama gaa'elaaf yaaddanii ituu gaafattanii. Isheen shamarraniis nama jaallatte ituu gaafatte inni dhiiraas nama jaallatu yoo gaafate ani hamminni isaa natti mul'atu. Namoonni garuu yaada mataa isaanii yookaan immoo aadaa wajjin wal qabsiisuu danda'u, haala naannoo isaanii wajjin wal qabsiisuu danda'u. Gabaabumatti garuu ani namni jaalalli itti dhaga'ame ituu gaafatee gaariidha jedheen amana. Gabaabumatti namoonni akka gaa'elatti hin seennee fi wantoonni isaan daangessu keessaa inni tokko ija jabinaa dhabuu isaaniiti jedheen amana. Egaa paaster gidduutti yaada yoo qabaatte irratti hirmaachuu hin dandeessa. Ani amma gara qabxii sadaffaarra ga'eera. Gara qabxii afuraffaatti darbuudhaaf hin jedha waan ta'eef qabxii afuraffaa dura yaadatti dabaltee yoo qabaatte. Yaadan qabu xumura irratti hin dubbadhaanii barumsa jalqabdee itti fufii xumurii gaaffiin an deebisuu qabu yoo jiraate asuma iskiriin irratti deebisaa fufaa. Gaaffii si ilaallatu immoo gara keettan dabarsaa.
hordoftoonni keenya koomentii irratti gaaffii yoo nu gaafatan gaaffiin ani deebisuu qabu yookaan salphaadhumatti deebisuu qabu asuma irratti deebisa. Kan ibsa bal'aa barbaadu immoo gara keettan dabarsa iskiriinii irra kaa'aan deema jechuudha. Itti fufi eebbifama Abrish. Baay'ee gaariidha. Egaa hordoftoota miidiyaa Obdi miidiyaa ammas akkasin hordofaa jirtan abdii guddaa qabnaa. Hiryoota keessaniif ammallee sheer gochuu hin dagatinaa jechaa. Qabxii afuraffaa irratti gaa'ila akka mana hidhaatti lakkaa'udha. Qabxiin afuraffaa irratti ni kaasu. Namoonni akka gaa'ilatti waan hin seenne isaan godhu kiyyootti galuudha. Mana hidhaatti galuudha jedhanii kan yaadantu jiru. Yookaan immoo namoota akkasittiin sammuu namaa keessa yaada isaa kaa'uu barbaadan jiru. Gaa'illi kiyyoo miti. Gaa'illi mana hidhaas miti. Al tokko tokko ituun beekinii hubannaa malee gaa'ilatti seenuuni wanta gatii nama baasisu baay'ee yoo qabaate iyyuu gaa'illi garuu eebba Waaqayyo namaa kennedha. Waan gaarii Waaqayyo dhala namaaf kenne keessaa isa tokkodha. Kanaaf gaa'illi hunda biratti ulfina qabeessa haa ta'u, ciisichi gaa'ilaas hin xureeffamiin Waaqayyo warra halalee fi ejjituutti faraduuf jira jedheen Ibroota boqonnaa 13 lakkoofsa 4 irratti dubbatu hunda biratti ulfina qabeessa ta'uudha Waaqayyo. Ulfina qabeessadha gaa'illi. Eebba Waaqayyo namaa kennedha gaa'illi. Mana hidhaa miti. Mana hidhaa miti. Namoonni garuu akka waan mirga dhabanitti, akka waan kiyyoo wayii keessa dhaqanii galanitti yaadu. Gabaabumatti yeroo tokko namoonni waan isaan kaasan keessaa akka fakkeenyaatti yoon kaase gaa'ila jechuun hoogganaa miindaa namaaf hin kaffallee ofirratti qacaruudha. Kuni baay'ee wanta rakkisaadha. Inni kan biraan immoo gaa'ila yookaan immoo warra shamarraniiti iddoo kanarratti al takka haadha mana warra dhiiraatu jechoota kana fayyadama. Odiitara ofirratti qacaruudha jedhu isaan immoo. Odiitara ofirratti qacaruudha. Odiitara ofirratti qacaruudha jechuun qarshii hagam baaftee eessarra ooshitee maalirra ooshitee jettee isheen gaafattee gaaffii kanaaf deebii ta'uuf malu deebisuudha malee odiitara mana kaawwatte jechuu miti. Inni isheen birrii si gaafattu yookaan immoo akkasa ta'uu sana ta'uu jettee inni isheen si gaafattu jireenyuma waliin jiraattan sana qajeelchuudhaaf gara gaariitti geessuudhaaf wanta fooyya'aa fi wanta gaarii ta'e waliin akka qabaattan yaaduurraa kan ka'e malee qobaatti haati manaa dhuunfaatti qarshii waan itti godhattus waan itti hojjetattus hin qabdu. Innis immoo akkasa ta'uu jedhee dubbachuun isaa hoogganaa kee ta'uu isaa yookaan immoo sirratti hoogganaa miindaa namaan kaffallee ofirratti qacaruu dandeenyamu akka waan cunqursaa wayii tokko jala jiranitti namoonni kaasanii fakkeenya garaagaraatiin gaa'ela isa Waaqayyo ulfina qabeessa dheedhe kana ulfina qabeessa miti mana hidhaadha iddoo rakkootti galuudha jedhanii sammuu namaa keessa kaa'uudhaaf seexanni inni isheen dhaloota kanarratti hojjechaa jirtudha waan ta'eef qabxii afuraffaarratti gaa'ela akka mana hidhaatti lakkaa'uun namoonni akka gaa'elatti hin seennee fi rakkina guddaa wantoota ta'an keessaa isa tokkodha. Egaa gabaabumatti gaa'ela keessatti mudannoon garaagaraa ni jiraata. Waliin jireenya keessatti yaadonni garaagaraa hin ka'u. Al takka walitti bu'uun hin jiraata. Egaa yeroo arrabaa fi ilkaan wajjin jiraatan hojii wajjin hojjetu waan ta'eef arrabni ilkaan arraba hin ciniinaa hin dhiigsa. Garuu dhiifama walii godhanii araara walii godhanii waliin jireenya inuma jalqabu jechaadha. Nyaata nyaachuu qaban, waan bulleessuu qaban, arrabni immoo waan gaddabarsuu qabdu gaddabarsaa jireenyatti fufuu jechaadha. Arrabni dallanee itoo hojii dhaabee ilkaan jiraachuu hin danda'u. Ilkaan dallanee itoo hojii dhaabee arrabni jiraachuu hin danda'u. Wal malee waliin jireenya waliin gaggeeffatu waan ta'eef walumaan jiraatu jechaadha. Waliif dhiifama gochaa. Miilli keessan inni mirgaaf inni bitaa walitti bu'uu danda'a. Walitti bu'uu danda'a. Garuu walitti bu'anii jedhamee yookaan immoo inni bitaa isa mirgaa dhiigseera jedhamee qoba qobaan bulan galgalaa wajjumaan bulu miilli keessan inni mirgaaf inni bitaa.
gabaabumatti dhiifama walii gochaa gaa'ela keessatti walitti bu'iinsi hin jiraata. Akkasittiin gaa'ela ofii gaggeeffatu jechaadha. Jaartii tokkotu waan isaan jedhanii yookaan immoo manguddoo yoo jennee gaariidha. Manguddoo tokkotu waan isaan jedhanii ituun dubbadhee gaariidha. Gaa'ela waggaa 50 waliin jiraattanii akkamittiin wajjin jiraattanii jedhanii abbaa manaa gaafannaanii bakka isheen gooftaa koo naan jetti ani geeftii koon jedhaa akkuma wajjin jiraannee gaaf tokkoyyuu walitti buunee hin beennu walitti bu'iinsi nu gidduu hin jiru jedhanii abbaan manaa. Egaa gaa'ela keessatti wanta akkas jedhamu hin jiru. Namni walitti bu'uu danda'a, yaadaan wal dhabuu danda'a. Waggaa 50 guutuu akkasittiin geeftii koo gooftaa koo wajjin jedhanii wajjin jiraatu jechuun baay'ee ulfaataadha. Haati warraa gaafa gaafataman egaa waggaa 50 kan nu waliin jiraanne isa kaan obsaa isa kaan dhoksaa wajjin jiraanneedhan. Egaa gaa'ela keessatti isa kaan obsaa isa kaan dhoksaadha kan waliin jiraatanii. Kanaaf hunda himatanii rakkinni garaagaraa jiraachuu danda'a, mudannoon garaagaraa jiraachuu danda'a. Kun garuu akka waan chaalenjii cimaa ta'ee gargar nama baasu wajjin jiraachuu fi ulfaataa ta'e tokkotti dhaloota warra dargaggoota ta'anitti himamuu qabu. Gama gaarummaa isaatiin himamuu qaba jedhee namana. Inni kan biraan namoonni akka gaa'elatti hin seenne maal walakkaatti Abrish walakkaatti gaaffiin iskiriinii irra jiru sana otoo deebii laattee fi natti tola. Baay'ee gaariidha. Gaa'ela osoo raawwatin isin waliigaltee jirta isaan waliigaltee jirta warri yookaan abbaa fi haati yoo isaan hin jedhan maal godhuu wayyaa waan jedhutu yaada isaa ifa naa godha. Pastor. Hello. Hello. Gaa'ela osoo raawwatin kaadhimmaan lamman waliigalanii gaa'ela osoo raawwatin haati yookaan abbaan yoo nama sana hin barbaanne maal gochuutu ta'a. Qaamni lamman I think barreeffamni kun kiliirii miti yaanni isaa akkanaaf galutti qaamni lamman wal kaadhimmatan sun yoo wal barbaadanii maatiin haati yookaan abbaan yaada kana fudhachuu yoo didan maal godhama hin hafamoo itti ufaga waan jiru fakkaata. Qabxii kana ati sagalee maanii dubbisiiti natti mi giddu gidduutti gaaffii isaanii akkani intini jedhuu fi gabaabumatti yoo lamman isaanii walii galanii abbaaf haati yoo didanii isa jedhuu fi gaa'ela keessatti namoonni walii galuu qabu jedhamee hangafummaan isaaniif ilaatamu namoota wal jaallatan lamaaniif. Namoonni wal jaallatan lamaan gahee guddaa qabu wal jaallachuu keessatti gaa'ela wajjin dhaabbachuu keessatti inni murteessaan kan isheef kan isaati malee kan maatii lammaffaarra kan dhufudha. Isa booda kan dhufudha. Kanaaf inni dursa laachuu fi qabnu anammam ishee jaalladheera ishee lammamna jaallatteetti gaa'ela wajjin dhaabbachuu hin dandeenyaayi isa jedhu edda murteeffatanii walii galanii booda gara maatiitti darbu. Isheen maatii ishee amansiifatti, inni maatii isaa hin amansiifata. Ta'uyyuu humnaa ol ta'ee lakkii ituu isaan wal jaallatanii, ituu isaanii gaa'ela wajjin dhaabbachuu barbaadanii, fedha waaqayyoos edda mirkaneeffatanii booda noo yoo jedhamee sababa kanaaf gargar ba'uu isa jedhuuf ani gargar ba'uu qabu jedhee naman. Yooma turanii maatiin qalbii diddiirratanii yaadichatti walii galan gaariidha malee. Namoota wal jaallatan gargar baasuudhaaf yaaduun gaa'ela isaanii miidhaa guddaa geessa. Namoonni baay'isumee maatii isaanii dhaga'anii gaa'ela raawwatan baay'ee gaariidha. Maaliif waliigaltee maatii wajjin boris wajjin jiraatu waan ta'eef abbaaf haadha kabajuun abbaaf haadhaaf ulfina laachuun waan baay'ee barbaachisaadha. Al tokko tokko garuu interferaansii maatii garmalee gaafa daangaa darbu hin argina. Even
hiikiitii kottuu yookaan immoo gargar bahiitii kottuu yookaan immoo abbaa manaadhaanii haadha manaa kee kana arii hamma jedhanitti abbaan manaa maatiin abbaa manaa yeroo isaanii gocha garaagaraa raawwatan hin argina. Maatiin ishees immoo abbaa manaa jalaa baasanii hamma ofitti fudhachuutti kan gahan ni jiru. Kanaaf interferansiin maatii daangaa yeroo darbu gaa'ela diiguu keessatti illee gahee guddaa qaba waan ta'eef torbee kaafneerraa dhiibbaa maatii jennee kaafneerra achi keessatti warreen torbee dhaggeeffannee isa torbeetu ilaaltanii moor deebii kanaa bal'inaan hin argattu jedhee yaada. Gaaffii ammas yoo qabaattan gaaffii keessan irratti deebii kennuudhaaf yaalla. Inni dursu inni hangafaa jaalala warra wal jaallatan lamaan gidduu wanta jirudha waan ta'eef isaan immoo akka fedha waaqayyoof akka sagalee waaqayyootti mirkaneeffatanii gaa'elatti galuu qabu jedhee namana. Qabxii shanaffaarratti inni kaasu ganamuudha. Wal ganuutu jira yeroo baay'ee gaa'ela keessatti hiriyummaa keessatti yeroo hiriyummaa itu wajjin jiraatanii inni tokko ganee hiriyaa biraa qabachuu danda'a yookaan immoo jaalallee biraa qabachuu danda'a. Kanarraa kan ka'e garmalee jaallata taanaanii yookaan immoo garmalee jaallatti taanaanii lammaffaa miidhamuu hin barbaadu. Lammaffaa akkana wanni akkasii akkanarra ga'u hin barbaadu jechuudhaanii gaa'elatti seenuu yookaan immoo hiriyaa qabachuu gaafa isaan sodaatan hiriyaa qabachuurraa gaafa isaan fagaatan ni argina waan ta'eef lammaffaa miidhamuu hin barbaadu ilaalchi jedhurraati wanta akkasii murtoo akkasii kan murteessan. Gabaabumatti garuu namni hundumtuu wal fakkaataa akka hin taane inni tokko yoo nama miidhee waaqayyo kan biraatiin akka nama kiisu nama biraa waaqayyo akka namaa qabu amanuu qabna. Malee bakka hankeenyaa asuma irratti raawwatee jennee waan itti abdii kutannu ta'uu akka hin qabne hundi keenya beekuu qabna. Gama baay'eetiin wal galuun bara kana keessa baay'inaan hin mul'ata waan ta'eef namoonni sammuu isaanii hin tasgabbeessine yookaan immoo kun na mudate jedhanii yaadne al tokko yeroo lubbuu isaanii of ajjeesan yeroo qalbii isaanii dhabanii maraatan argaa jirra. Maal taate maal ta'e jennee gaafa gaafannu hiriyaa isaatu saganee hiriyaa isaa isheetu ishee ganee kanaaf akkas taate kan jedhamu odeeffannoo bara kana keessa argaaf dhagaa jirudha waan ta'eef miira keenya to'achuun hamma lubbuu ofii baasuutti hamma qalbii ofii dhabuu wanta nama geessisu akka hin jirre hiriyaa namni hin qabataa hamma walii galeetti wajjin deemaa yoo fedha waaqayyoo ta'uu baatee hiriyummaan suni gara gaa'elaatti hin jijjiiramu ta'e garuu dhaabanii waaqayyoo ati kan jaalala keef kan fedha kee gara jireenya kootti fidii jedhanii deemsa kan biraa itti fufuudha malee bakka ani kan koo asuma irratti raawwateera jedhanii abdii kutachuun gaarii miti jedhee yaada paaster. Egaa inni kan biraanii paaster gaaffiin dhufee hin jiru taanaanii qabxii koo ittiin fufaa. Inni ja'affaa irratti humna dhabuudha. Yeroo baay'ee gaa'ela keessatti namoonni gara gaa'elaatti akka inni hin seenneef wantoota nama godhan keessaa inni tokko humna dhabuudha. Gaa'elatti galuu barbaadu. Namoonni lamaan wal jaallatu. Isheenis innis hin jaallata. Garuu maaltu akka gaa'elatti hin seenne isaan godhe jennee gaafa laallu gama diinagdeetiin isheen gahaa taatee argamuu dhiisuu dandeessi, inni gahaa ta'ee argamuu dhiisuu danda'a. Kanarraa kan ka'e namoonni gaa'elatti seenuu kan sodaatan jiru. Warri kaan immoo ammas humna dhabuu kana wajjin kan wal qabatu cidhaa wajjin wal qabatee yookaan immoo kaadhimummaa wajjin wal qabatee biyya keenya keessatti baasiin ba'anii baasii baay'ee hamaadha. Baay'ee asirrattitu sirriitti ilaalle gaariidha. Warqii maraa harkatti, warqii maraa mormatti, warqii maduwaatti birriin ba'u 50,000, 60,000, 80,000, 100,000 kan deemu ni jira. Egaa namoonni akkas cidhuma irratti warqii irratti qarshii amma kanaa fixan gaa'ela keessa gaafa galan jireenya isa dhugaa gaafa jiraachuu jalqabanii
chaalenjiin isaa mudachuu jalqaba waan ta'eef walii yaaduun baay'ee gaariidha. Ituu gaa'elattiin seeniin wal qarshii akkas qisaasessuun wanna meeshaa marra duwwaa qarshii kaa'achuun baay'ee gaarii miti. Al tokko tokko aadaadhaa naannoo keenya irratti akkasumadha. Kun hin ta'u taanaanii gaa'ela kana raawwannu kan jedhan jiru. Sababii kanaaf dhiironni baasii kana baasuu hin danda'u. Qarshii kanas waan ani hin qabnee fi gaa'ela kanatti seenuun barbaadu jedhanii gaa'ela kan baqatan jiru. Kanaaf obboloonni baasiif jettanii gaa'ela hin baqatinaa. Gabaabumatti namoonni waldaa kiristaanaa dhaquus hin sodaatu. Egaa gaa'elli waldaa kiristaanaa keessatti gaggeeffamu baasii tokkoyyuu hin qabu. Baasii tokkoyyuu hin qabu. Inni fi isheen harka wal qabatanii fuuldura waldaa dhaabatanii na eebbisaa jedhanii yoo gaafatan eebbisanii waldaan gaggeessuu hin dandeessi. Waan tokko waan gaafattu cidha godhadhaa kana godhadhaa jettee waldaan rakkistu hin jirtu. Kanaaf kana beekuun gaariidha. Baasii cidhaaf jedhanii birrii danuu baasuun gaarii miti. Torbee kana keessaa waa'ee artistii tokko cal jedheen viidiyoo irraa ilaalaa ture. Guyyaa cidha isheetti baasiin ba'ee miiliyoona 6dha. Miiliyoona 6. Cidhi miiliyoona 6tti ba'e kuni waggaa 2 booda hin diigame. Yusi ammam kasaaraa akka ta'e ilaaluun baay'ee salphaadha. Cidha tokko duwwaa irratti miiliyoona 6 baasanii gaa'ela dhaabbatanii waggaa 2 booda immoo gaa'ela kana diiguu jechuun hammam jireenya ofii akka inni miidhu hamilee namaas hammam akka inni tuqu arguun baay'ee salphaadha. Namni tokko waa'ee cidhaa gaafa dubbatu ani baay'ee cidhatti nan amanaa. Cidhi yoo jiraate gaariidha. Ofii koos cidha godhannee gaa'ela dhaabbannee garuu cidha irratti baasiin garmalee ba'u ani gaarummaa qaba jedhee namanu. Sababiin isaa faayidaa isaarraa miidhaa isaatu caala waan ta'eef cidha muraasuma kan gatii guddaa naman baasisnee godhachuun gaariidha. Qabaannaan qabeenya qabda taanaan godhachuun dandeessa taanaan yoo gootes immoo rakkoo qaba jedhee namanu. Gabaabumatti waa'ee cidhaa gaafa dubbatu akkas jedhe. Cidha jechuunii jedhe. Cidha jechuunii midhaan facaafatanii ilbiisni yookaan tamchiin gaafa midhaanicha nyaatu taa'anii bashannanuudha. Yookaan immoo taa'anii kolfuudha. Kuni haaluma gaariitiin ibsee ni yaada. Sababiin isaa namni tokko cidha keessatti maal hammam akka inni kisaaru agarsiisuudhaaf. Midhaan facaasee gaafa midhaan isaa kana tamchiin yookaan immoo ilbiisni nyaatu taa'anii enjoy akka gochuudha jedhe. Kun jechuun maal jechuudha? Cidha irratti nama 1,000 affeertee nyaachisuu dandeessaa. Namni 1,000 nyaate suni na nyaachisee badaas galateeffatu. Yookaan cidhi isaa gaariidha yookaan gaarii mitiidha yookaan ashabootitti baay'ate yookaan kana tanqatee kanatu sirrii miti siin jedhee koomentii 1,000 siilaatee deemarraa kan hafee siif wanti sii hafu suura duwwaadha. Suuraa fi viidiyoo ati kaafatte qofaatu sii hafa. Kisaaraan achirratti kasaarte garuu hundumti isaa deebi'ee jireenya irratti dhiibbaa mataa isaatii qaba waan ta'eef gaa'elatti dargaggoonni gaafa seenuu barbaadan wantoota humna isin dhabsiisurraa of eeggachuun cost minimize gochuun gaariidha. Baasii garmalee baasuutti amanuu hin qabnu nuti. Dhaloonni bara si'anaa baasii garmalee baasuurraa of eeggachuu qaba jedheeni amanaa. Gaaffiin yoo jiraate paaster naa kaasuu dandeessa. Gaaffiin jiru isuma iskiriinii kanarratti arginudha. Obboleettiin keenya tokko gaaffiin isin gaafadhaa dhimmi kun kallattiin barnoota kana ilaallachuu baateef dhiifama jettee gaaffiin ishii immoo barnoota kana ni ilaallata. Akka naaf galutti daa'imummaa kiyyattiin kaadhimmaa qabadhe garuu jaalalli nama kanaa na keessa hin jiru. Akkamitti akkan waliin jiraadhu naaf galuu didee hibboo natti ta'ee jira jetti. I think akka naaf galutti
obboleettiin kun daa'imummaadhaa kaastee karaa namootaatiin yookaan karaa maatiitiin haa ta'u ishiinis illee itti amantee yookaan ittiin otoo itti namaniin kaadhimmaa qabattee garuu jaalala of keessaa hin qabdu. Kanaaf akkamittiin ittiin seena gaaffii jedhudha. Mee gaaffii kanarratti deebii ta'uu laadhuuf Abrish. Egaa otuma dubbannu obboleettiin keenya wanti isheen dabaltee akka nuuf ibsitu barbaannu nama sanaa wajjin gaa'ila dhaabbattee moo hin dhaabbanne gaa'ila keessa jirta moo hin jirtu gaaffii jedhu siif dhiyeessinaa. Gaaffii kana kiliir nu godhi. Haa ta'u malee akka nama kaadhimmaa qabatee garuu gaa'ila keessa mallee hin galleetti hubadhuuti deebisaa nuuf laadhu. Baay'ee gaariidha. Isa kan gooti yoo ta'e ani gaa'ila nama sana wajjin gaa'ila dhaabbadheera. Sanii fakkeenya sila fudhe yoo ta'e isa gaaffii kan isheetitti yeroo deebinu egaa inni handhuurumtii gaa'ilaa maal irratti hundaa'a yoo inni jaalala irratti hundaa'a. Amma inni guddaan hiriyyummaan waggaa 20, waggaa 10, waggaa 15 lakkoofsisuu miti hiikisaa inni guddaan. Hiikisaa inni guddaan nama sana hammam jaallataa isa jedhudha. Inni immoo hammam si jaallataa. Inni guddaan jaalala yeroo jennu jaalala gam tokko miti. Inni garmalee si jaallachuu danda'a. Ati jaalalli si keessa hin jiru taanaani kun dhamaatii irraa kan hafe bu'aa tokko iyyuu hin qabu. Fakkeenyaaf ati immoo garmalee jaallattaa ta'u inni immoo jaalala siif hin qabu taanaan ammas kun jaalala gaa'ila hiika hin qabneetti galaa jirta jechaadha. Inni baay'ee murteessaa ta'ee akka dubbii waaqayyootti inni nuun jennee fi nama jaallattu ta'uu qabda. Nama ati gaa'ila wajjin dhaabbachuu fi kaate kun jaallachuu ni qabda. Innis immoo si jaallachuu qaba. Jaalalli kun iyyuu daangaa isaa yoo ilaalle akka mataa keetiitti jaallachuu dandeessaa. Akka of jaallachaa jirtu kanatti nama sana hin jaallattaa isa jedhudha. Bor bu'aadhaan nageetiitti lakkaa'ama waan ta'eef inni qaama kee ta'uudhaaf deema waan ta'eef nama kana akka mataa keetiitti hin jaallattaa isa jedhu deebisuu qabda. Inni lammaffaan immoo nama kanaa wajjin gaafa walii bilbiltanis haa ta'u gaafa wajjin haasoftanii nagaa sii laataa, boqonnaa sii laataa, isaa wajjin haasa'uun sitti tolaa, nagaatti qabdaa isatti. Inni guddaan isa kanadha. Keessa kee afurri waaqayyoo kan inni ati ittiin mirkaneeffattu afurri waaqayyoo si keessa jiru kan inni si mirkaneessu isa kanadha. Afurri waaqayyoo namni sun kennaa keeti taanaan gaafa ati isaa wajjin haasoftu nagaatu sitti dhaga'ama. Boqonnaatu sitti dhaga'ama. Aara galfiitu sitti dhaga'ama. Yeroo hundumaa waa'ee isaa yaadda. Hin jaallattaan akka mataa keetiitti isa mararfatta. Kanaaf ani baay'ina umurii dheerinaa isin wajjin hiriyummaadhaan turtan kaadhimummaadhaan turtan isa miti murteessaanii jaalalati isaaf qabdudha murteessaanii sababii ati maaliif akka jaalala isaaf dhabdee ani hin beeku sababii isaa garuu sababii kana furtee jaalala isaaf qabaachuu haala itti dandeessu yoo jiraate isa furuun gaariidha garuu nama kanaaf ciruma jaalalli si keessa hin jiru taanaan garuu umurii kee harka caalu jaalala malee gaa'ila hundeeffachuun kisaaraa guddaa jireenya ofii irratti murteessu akka ta'e beekuun gaariidha jechuun barbaada Paaster. Deebii quubsadha waan ta'eef waaqayyoo si haa eebbisu Abrishi. Gaa'ila dhaabbachuun kan barbaachisu nama jaallannuu fi nama nu jaallatu wajjin. Nama jaallannu qofa miti. Nuti jaallannee nuti barbaannee namni nuti jaallanne sun nun jaallatu yoo ta'e gaa'ila dhaabbachuun baay'ee ulfaataadha. Baay'ee jaalalli nuti jennu jaalalli obbolummaa, jaalalli kiristaanummaa fi jaalalli gaa'ila keessaa tokkotti. Nuyi akka nama amanee tokkotti namni nuti jibbinu hin jiru. Obbolaan nuti jibbinu hin jiru. Ijoollee waaqayyoo ta'uu keenya nama hundumaa ni jaallanna. Jaalalli obbolummaa jaa'ila gaa'ilaa miti. Jaalalli gaa'ilaa jaalala obbolummaarraan adda. Wajjin jiraachuudhaan, wajjin ba'uu, wajjin galuuf, jiruuf jireenya hunda waliin qooddachuuf, bu'aa bahii jiruuf jireenyaa hunda waliin ba'uudhaa fi jaalalli gaa'ilaa
baay'ee barbaachisaadha. Jaalalli gaa'ilaa dhimma hafuuraa of keessatti, dhimma foonii of keessatti kan hammatudha jechuudha. Nama sana amala isaa, bifa isaa, jiruu isaa, jireenya isaa, ba'uu isaa, galuu isaa wajjin guutummaa namummaa sanaa jaallachuudha jechuudha. Nama waaqayyoo ta'uu qofaan jaallannee yookaan nama hafuuraa ta'uu qofaan paartii dhimma hafuuraa ilaallatu qofa jaallannee inni kaan nan laallatu jennee kan itti gallu otoo hin taane guutummaa nama sanaa keessi keenya simachuu, hafuurri keenya simachuu barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf jaalalli guutummaan guututti nama kanaa yookaan ishee jaalalli ishee yookaan jaalalli isaa nu keessa hin jiru yoo ta'e namni itti nu dhiibedha yookaan haala ta'e tokkoon itti galla yoo ta'e gaa'illi kun gaa'ila ta'ee ittiin fufu boru diigamuu dhufa. Gaa'ila keessa galanii diigurra hamma dhaabbatanii ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Gamuma kanaan yaada jajjabinaa warreen nu kennaa jirtan barumsa kanatti gammadaa warreen jirtan eebbifamaa nu jajjabeessaa warreen jirtan eebbifamaa abrish itti fufi waaqessi haa eebbisu. Inni kan biraani maaltu akka gaa'elatti hin galle nama dhorkaa isa jedhuu fi qabxii torbaffaa irratti kan nuun ilaallu gaa'elarraa waan biroo fi dursa laachuu. Namoonni baay'een hiriyaa gaa'elaa ani yoo baay'ate ani daangaa kaayyuu naan jette yoo baay'ate waggaa 2 haga 3tti caalaa umurii ofii kaadhimummaa keessatti fixuuni baay'ee rakkisaadha jedhee namana. Sababiin isaa sana booda walitti dhufeenyi kun yoo gargar cabee baay'ee rakkisaadha. Mucayyoon tokko waan isheen naan jette tuuni asirratti kaase baay'ee natti tola. Nama tokko waggaa 5 jaalladhe hiriyaa qabadhee yeroo dheeraafan wajjin ture akka nama siree irratti of gateeni harka isaa irratti of gatee waggaa 5 ciisee itti bakka of jechuun akkuma nama of gatu tokko irratti harka isaa irratti of gatee yaadee ibsuudhaafidha kan isheen kana fayyadamte. Garuu gaafa waggaa 5ffaa harka isaa jalaa fudhate achi booda kufaatii hamaan kufee kufaatii sanarraa survive gochuu dadhabeeni nama biraas jaallachuu dadhabeeni rakkina keessa jira jette. Kana kan itti fide maalidha? Waggaa 5 guutuu maaliif turte? Namni kun gaa'ilatti galuudhaaf karoorsu taanaan tokkoffaa waggaa hamma kana umurii namoonni tokko tokko baay'ee waggaa 16faa waggaa 7 waggaa 10 kan waliin turan jiru. Ani inni keezii mataa isaanii qabu murtoo mataa isaanii qabu dogoggoradha jedhee nama nu garuu gabaabumatti ani maximum namni tokko kaadhimummaadhaanii wal ilaaluudhaaf waggaa 2 gahaadha jedhee nama. Waggaa 2 booda humni isaanii hin danda'a taanaan gara gaa'elaatti seenuu hin danda'u taanaanii gaa'elattituu seenanii baay'ee wanta bareedaadha jedhee namana. Gabaabumatti qabxiin isa 7ffaa gaafa laallu gaa'elarra wannoota biraaf xiyyeeffannaa laachuutu namoonni akka gaa'elatti hin seenne isaan godha. Fakkeenyaaf namni tokko gaa'elatti seenuudhaa hin karoorsaa kaadhiman qabataa akkas jedha. TTI barachaa jira taanaan TTI barachaa jira dipploomii kan hojjedhaa. Dipploomii isaa hin hojjetaa. Akkuma dipploomii hojjedheedanii gaa'ela dhaabbadha. Erga dipploomii hojjetee booda immoo digirii kana lammaffaan argadhu carraa san argadhu waan ta'eef digirii baradheenii gaa'ela dhaabbadhaa. Ishi jedhee ammas mucayyoon sun hin obsitii fi digirii barata. Ammas digirii baratee keetu adaraa keessan ammas gaaffiin dhufaa jira waan ta'eef boodarra nuu kaafta paastar. Digirii baratee kee maastarsiin baradhaa. Maastarsii baratee PhD'n baradhaa. Yuunivarsiitii naannoo ani jiru kana yuunivarsiitiin jira waan ta'eef barsiisota baay'een beekan. Mooraa sana keessa yeroo hojjechaa turetti beeka waan ta'eef barsiisota baay'ee sadarkaa gadaanaadha ka'anii sadarkaa PhD hojjechuu kan gahan jiru garuu haadha manaan qaban. Isheen dubaraa immoo abbaa manaan qabdu. Sababiin isaa gaa'elarraa wantoota biraaf dursa laatu, barumsaaf dursa laatu. Barumsa kana gabaabumatti waan barbaadan tokko argachuuf jedhaniitu gaa'ela tursu jechaadha. Waan barbaadan sana gaafa argatan garuu gaa'ela barbaadan sana dhabu. Isa kanadha inni rakkoon isaa. Waan barbaadde sana argattee fakkeenyaaf barumsa barbaaddu argattee gaa'ela barbaaddu dhabdaa jechaadha. Kanaaf inni kaan immoo ani amma qarshiin qabu sooromuun barbaadaa.
qarshii argachuun barbaada. Qarshiin argataa baajaajii biteera taanaanii ammanii taaksii bituttidha. Taaksii bitee immoo ammanii tasaabii bituttidha. Inni kaan immoo obboleessa koon barsiisaa jira. Obboleettii koon barsiisaa jira. Sababa kanaaf amma hamma maatii koo gargaarutti kana gochuu hin danda'u. Gaa'elatti seenuu hin danda'udha. Itu akkas jedhu umuriin irraan deemaa, bifti hirrachaa deemaa. By the way, gaa'ela jechuun isteejii mataasaa isteejii kam keessatti umurii 18 amma 20 keessatti wanna mi'aa mataa isaatii qaba. Jireenya keessan keessatti waan isin dhandhamtan waan baay'ee achi keessatti qabu. 20 kaaftanii amma 30 keessatti wanna baay'ee sin gammachiisu baay'eetu jira. Ammas 30 kaaftanii amma 40 keessatti by the way umuriin namaa gaafa dabalaa deemu fedhiin namaa hir'isaa deema. Parsantii 10 hir'isaa deema. Fedhiin wal quunnamtii mafooniif namni qabu mataan isaa parsantii 10 namni 18 hamma 25 gidduu jiruu fi namni 30 hamma 40 gidduu jiru fedhiin inni qabullee tokko miti. Kanaaf yeroodhaa yerootti gadi bu'aa deema. Booda immoo gara miira dhabuutti gara fedha dhabuutti jijjiiramuu itti adeema waan ta'eef kanarraa dhaloonni kun barachuu qaba. Kanaaf wanta barbaannu sana hin danda'ama jedhee yaadan. Hin danda'ama. Maaltu danda'ama? Gaa'ela keessa galanii barachuun hin danda'ama. Gaa'ela keessa galanii qabeenya horachuun hin danda'ama. Gaa'ela keessa galanii maatii ofii gargaaruun hin danda'ama. Kanaaf maatii koo gargaaree ka'een gaa'ela dhaabbadhaa. Qabeenya horadhee ka'een gaa'ela dhaabbadhaa. Barumsa koo sadarkaan ga'uu qaburra ga'eetanii gaa'ela dhaabbadhaa inni jedhamu gara rakkootti nama geessa. Kanaaf waan barbaadanii dursa laachuun rakkoo mataa isaatii qaba. Manuma keessatti illee namoonni tokko waan qodaa mana keessaa guuttadhee ka'een gaa'elatti seenaa. Kun rakkoo guddaadha. Maaliif haadha manaa kee wajjinii yookaan immoo abbaa manaa kee wajjin taate qodicha maaf hin guuttattan? Namoonni tokko mana keessa siree bitanii, soofaa bitanii, TV bitanii, firiijii bitanii waan hundumaa irratti fidanii akkuma qodaa mana keessa kaa'uu kan barbaadan jiru. Haati manaan akkasittiin gara manaatti dhuftee qodichaaf illee keessi ishee hinaaffaan qabu yookaan immoo garaan ishee qodaa sanaa fi badaama dhimma ittiin qabdu. Dhamaatee si wajjin gatii baaftee meeshicha bitte taanaan garuu itti dhaga'ama. Kan kootii itti dhama'een bitadhee gatii baaseen bitadhee kan jedhu miira akkasii itti dhaga'ama waan ta'eef gama gaarummaatiin ilaalti jechaadha. Gabaabumatti wajjin dhamaanii wajjin waan hundumaa gochuun gaa'ela sanaa akka inni dhangaa gaarii godhatu yookaan mi'aa gaarii godhatu hin godha waan ta'eef ani waan hundumaa xumurtanii kaatanii gaa'elatti hin galiinaa. Tokko kaasaatii wajjumaan dhamaa wajjin guddadhaa, wajjin baradhaa, wajjin qabeenya horadhaa, wajjin maatii gargaaraa isa jedhuuni gorsuu barbaada. Gaaffiin yoo jiraate paaster gara keettan darba. Tole gaaffiin jiru obboleettiin keenya tokko jaalalleen kiyya namni ani jaalladhee biyya lafaa keessa jira jetti. Nama gooftaa hin amannedha jechuu ishiiti. Nama gooftaa hin amanne sababa ta'uu isaatiin na jeeqaa maal gochuun qabaa? Maaltu narraa eegama gaaffii jedhudha kan isheen gaafattee gama kanaan yeroon keenyas sokkaa waan jiruuf deebii ta'u gabaabinaan nuuf laattaf. Okay. Kun gaaffii baay'ee barbaachisaa fi baay'ee murteessaadha. Deebiin isaas immoo deebii baay'ee gabaabaadha. Namni kiristiyaana ta'ee namni jireenya ifaa keessa jiraatu gaa'ela kan inni wajjin dhaabbatu nama akkasaa ifa keessa jiraatu wajjinidha. Yookaan immoo namni boorna ga'een ta'e tokko gaa'ela kan inni wajjin dhaabbachuu qabu nama lammaffaa dhalate wajjinidha. Ifni ifaa wajjini walitti dhufeenya kan inni qabaachuu danda'u. Kanaafidha Kiristoosii fi seexanni ifaa fi dukkanni inni amane isa namanne biraa qooda maalii qabaree akkaataa hin taaneen warra hin amanne wajjin walitti hin hidhatinaa jedha. Kanaaf
amalli isaa hammam gaarii ta'uu danda'a, nama barate, nama cimaa ta'uu danda'a, yookaan immoo nama iddoo guddaa jiru, nama aangoo qabus ta'uu danda'a, waa fedhe iyyuu ta'uu danda'a. Nama hin amanne taanaan ifni dukkanaa wajjin walitti dhufeenya tokkoyyuu qabaachuu hin qabu. Namni tokko kan inni gaa'ela wajjin dhaabachuu qabu barumsa keenya isa darbe keessatti kaafneerra wanta kana gaa'ela kanatti wajjin dhaabbachuu qabdu nama ifa keessa jiru yookaan immoo nama lammaffaa dhalate wajjin malee nama lammaffaa hin dhalanne wajjin gaa'ela dhaabbachuun akka sila kaafnedha. Seexanaa fi Kiristoos ifaaf dukkana isa namanne isa amanee wajjin jennee kaafnedha waan ta'eef adaraa kee wanta akkasiitti galtee maaltu beekaa yeroo baay'ee jechoota kana waan fayyadamaniifanii kaasa. Maaltu beekaa sababii ishee gara gooftaatti dhufuu danda'a, sababii isaa gara gooftaatti dhufuu danda'a jedhanii kan kaasan jiru. Kutaan sun kan inni kaafame namoota gaa'ela keessa ituu hin gara gooftaatuun dhufiini gaa'ela hundeeffatanii sirriitti na dhaggeeffadhaa isa kana namoonni lama ituu gara gooftaatti hin dhufiini gaa'ela keessa erga galanii booda lamman isaanii keessaa tokko yoo gooftaa amane inni amane suni isa hin amanne hin dhiisiini yaada jedhu keessaa qaba malee namni lammaffaa dhalate tokko nama lammaffaan dhalanne hafuudhuu yookaan immoo itti haa heerumtu ilaalcha jedhu of keessaa hin qabu. Namootatu gara gooftaan beekin gara gaa'elaatti seenanii fi kutaa taa'edha malee namoota boorna ga'een ta'anii fi kutaa caqafamu akka hin taane jala muree himuu barbaada. Gabaabumatti garuu nama namanne wajjin akkaataa hin taaneen walitti hin hidhatinaa kan jedhu sagalee Waaqayyooti. Sagalee Waaqayyoo kanaaf immoo abboomamnee jireenya keenya gaggeeffachuu nurraa eegamaa jechuun barbaada. Egaa qabxii torba laalleerraa gaaffii kan biraa yoo jiraate yookaan immoo qabxii kan biraatti fuun hin danda'amu yoo ta'e hin beeku. Paaster yeroo keessitu beeka. Gaaffiin biraa namni tokko otoo hin jaallatin sababa rakkinaa qofaa fi gara gaa'elaatti seenuu qaba gaaffii jedhudha. Gaaffii kana barumsa kutaa arfaffaa keessatti deebisneerra. Hiriyaa gaa'elaa filachuu keessatti wantoota nama dogoggorsan yookaan wantoota of eegan keessaa tokko rakkina jalaa baqachuudhaaf yookaan hir'ina horii waan qabaniif rakkoo ofii furachuudhaaf jedhanii nama hin jaallannee fi yeroo itti hin amanneetti gara gaa'elaatti seenuun rakkina akka qabu dubbanneerra. Gabaabumatti ta'uu hin qabu. Nama jaallanne wajjin yeroo itti amanne yeroo sirriitti nama sirrii wajjinidha malee kan gaa'ela dhaabbachuu qabnu rakkoo yeroodhaaf dhufee darbuuf jennee adeemnee gaa'ela keessa galla yoo ta'e rakkoon sun hin darbaa. Gaafa rakkoon sun darbe garuu gaa'elli sunis rakkoodhuma sana wajjin darbaa. Kun chaalenjii guddaadha. Salphaadhumatti isa kana yaada keessa galfachuun barbaachisaadha. Gaaffiin biraa gaaffiin koo utuu gaa'ela keessa jiru namni lamman keessaa tokko otoo jibbee gargar ba'uun rakkoo qabaa moo otoo inni tokko si jibbuu wajjin jiraachuu barbaadda? Barbaachisaadha moo yoo gargar ba'an cubbuu qabaa gaaffii jedhudha. Gaa'ela keessa kunis obboleessi keenya Abrish dubbateera barumsa keenya kanaan dura darbe keessattis sirriitti barsiisneerra jechuudha. Kanaaf barnoota keenya kutaa tokkoffaarraa kaasatti duubatti deebi'aa ilaala. Macaafni qulqulluu kan jedhu wal jaallachuu fi wal jaallachuu dhiisuu kan nuti mirkaneeffachuu qabnu osoo gaa'elatti hin seeninidha. Erga gaa'elatti seennee itti amannee sagaleen Waaqayyoo isa Waaqayyo tokko godhe namuu gargar hin baasin jedha tokko. Lammaffaa irratti immoo Waaqayyo gargar ba'uu yookaan diigamuu gaa'elaa akka jibbu sagalee Waaqayyo ni dubbata. Kana barnoota darbe keessatti barsiisnee irra waan ta'eef gaa'ela keessa sababa kamiinuyyuu yoo du'a ta'ee fi ejja yoo ta'e isa ejjaayyuu qaamni sun waliif dhiisee araara waliif godhee yoo itti fufuu ni barbaada ta'e sababa ejjaatiin gaa'elli diigamuu hin qabu. Waliif dhiisanii ba'aa walii baatanii itti fufuu hin danda'u. Garuu inni keessaa inni tokko inni cubbuu irratti hojjetame gonkumaa itti fufuu hin barbaadu yoo jedhe akka oopshinii lamataatti kan kaa'ame jechuudha. Kanaaf gaa'ela keessa galamee wal hin jaallanne jedhanii gaa'ela diiguun sagalee Waaqayyoo hin deeggaru kan jedhudha. Gabaabinumaan amma kana yoon jedhe Abrish sa'aatiin keenya sokkaa waan jiruuf
qabxiilee xumuraa hafan itti nuuf dabaliiti gara sagantaa keenya guyyaa irraa goolabuutti dhufu. Gaaffii kana irratti tun xiyyeeffadhee baay'ee gaariidha paaster. Waa'ee gaa'ela keessatti inni lamman isaanii keessaa tokko yoo jibbee kan jedhu tokkoffaa waa'een gaa'ela keessa dagalanii booda waa'een jaallachuuf jibbuu mata duree ta'ee ka'uu hin danda'u. Sababiin isaa mata dureen kun kan inni ka'uu qabu gaa'elaan dura yeroo kaadhimummaatti malee erga gaa'elatti seennee booda na jaallatee na jibbee isa jedhu keessaa galuun dhorkaadha akka kiristiyaana tokkotti. Gabaabumatti maal gochuu qabna yoo jenne maaliif na jibbee yookaan immoo maaliif nama kana jibbee isa jedhu of gaafachuudha. Akkamittiin immoo jibba kanaa kaasuu dandeenya yookaan immoo gara opportunitiitti jijjiiruu dandeenya gara jaalalaatti jijjiiruu dandeenya isa jedhu wajjin ta'anii mari'atanii amala taanaan amala dhiisuu qabnaa. Wantooti garaagara sababii jibba sanaanii dhufan wantooti garaagaraa jiraachuu danda'a. Rakkoo mana keessaa qabaachuu danda'u, rakkoo sireerraa qabaachuu danda'u, rakkoo wantoota garaagaraa kaasuu dandeessu. Wantoota kana hundumaa ta'anii mari'atanii tokko tokko kan inni furamu kadhannaatiin dhiibbaan hafuura hamaa waan jiruu fi waaqayyoon kadhachuudhaan kan furamu jira. Tokko tokko ogeessa fayyaatiin yaalii argachuudhaan kan furamu jira. Inni kaan immoo gorsaan kan furamu jira. Kanaaf edda gaa'elatti seentee booda obboleessa koo kan obboleettii koo akkamittiin jibba kana furuu dandeenya gara opportunitiitti gara gaarummaatti akkamittiin jijjiiruu danda'a isa jedhu taa'anii marratti yaadanii gara gaarummaatti jijjiiruu qabu jedhee yaada malee edda karaa jalqabanii gaa'ela keessa seenanii booda tokko jibbeera maal godhu seedhamuu gaaffiidhaaf kan dhiyaatu akka hin taane beekuun gaariidha jechuun barbaada. Gaaffii sila kan irratti sababii faayidaa garaagaraa yookaan qabeenyaa ta'uu danda'a. Namni gaa'elatti seenu seenu namni sun nama sana jaallatee miti kan gaa'elatti seene qabeenya jaallateetu yookaan immoo qabeenya jaallatteetu gara gaa'elatti kan seente. Sababa kanaaf namni sun gaa'ela kan inni wajjin dhaabbachaa jiru qabeenya sanaa wajjin yookaan faayidaa sanaa wajjin malee nama sanaa wajjin akka hin taane beekuun gaariidha. Faayidaan sun gaafa hir'atu qabeenyi sun gaafa iddoodhaa badu jaalalli sunis iddoodhaa baduuf akka jiru hubachuun gaariidha. Kanaaf iji keenya nama sanarra malee nama jaallannu irra ta'uu qaba malee qabeenya irra ta'uu qabu, faayidaa irra ta'uu qabu, barumsa irra ta'uu qabu, maatii irra ta'uu qabu, wantoota kana wajjin wal qabatan akka hin taane baruun gaariidha jechuun barbaada. Egaa gara qabxii 11 kan ilaallannee kaane amma qabxii 7ffaarra jirra. Sa'aatiin keenya waan deemee fi paaster yaada dabalataa yoo jiraate kaasiiti. Hangama kootiin ituma asirratti xumurree qabxiilee hafan torbee ilaallee gaariidha yaadee qaba. Tole gaariidha Waaqayyoo si eebbisu nama Waaqayyoo hordoftoota keenya kan isin hordofaa jirtan Obdi Miidiyaadha. Sagantaan keenya sagantaa torbee mata duree hibboo gaa'elaa jedhudha. Hibboo gaa'elaa irratti kutaa 5ffaarra geenyatu jirra. Warreen ammarraa kaastanii hordofaa jirtan barumsa guutuu akka argattaniif kutaa 1ffaa qofaa yoo osoo hin taane introduction irra kutaa seensa isa jalqabaa fi kutaa 1 kutaa 2 jechaa barnoota laannee jira duubatti deebi'aati. Hordofaa asirraayis ni argattu FB irrattis YouTube keenya irraayis ni argattu waan ta'eef duubatti deebi'aati baradhaa. Gaaffii qabdan yoo jiraate achirraa gaaffiin baay'een isiniif deebi'a jechuudha. Warreen viidiyoo kana seevii godhadhaa jettan YouTube Obdi Miidiyaa search godhaa achirraa viidiyoo kana ni argattu asirraayis ni argattu seevii godhadhaa irra deebi'aati yeroo firii keessanii dhaggeeffadhaa. Sagantaa har'aaf qabnu kan warratti tolgolamne baay'ee gaariidha. Torbee addaa qabxii hafee fi qabxiilee biroo irratti deebinee ni dhufna. Bifa kana caaluun gaaffii isin gaafattaniif deebii kennaa kan itti fufnu ta'a. Gaaffii toora kanaan yeroo barsiisnu obboloonni gaafachuudhaaf isiniif hin mijanne karaa keessatti yoo nu ergitan nuti immoo deebii isiniif kenninaa.
yeroo keessan kennitanii waan hordoftanii Waaqayyo isin haa eebbisu. Nama Waaqayyo atillee yeroo kee kennitee as baatee dhaloota kana waan barsiisteef Waaqayyo guddaa godhee si haa eebbisu. Gabaabumatti paaster guddaa si galateeffadhaa. Carraama kana dhaloota kanaaf uumuu keetiif dargaggoonni kun akka isaan fayyadamaniif balbala kana banuu keetiif Waaqayyo kana caalaa ayyaana isaa siif baay'isu jechuun barbaada. Warra gaaffii gaafattan galanni keenya guddaadha isinii fi ammallee gaaffiin hin deebine nuun irra darbine yoo jiraate paaster qabatanii torbee ituu barumsa hin jalqabini gaaffii gaafataman deebisnee gara barumsa keenyaatti galla. Kanaaf egaa gaaffiin nu bukkee jirus jira gara fuulduraatti isinii kaafnee yeroo barattoota yuunivarsiitii barsiisu gaaffii 40 ol baay'ee ijoodha kan hin qabadde kan hin gaafatame isaaniinis yeroo biraatti kaafnee waliin ilaalla. Egaa gabaabumatti yaada isin kaaftaniif gaaffii isin gaafattaniif galanni keenya ammallee guddaadha isiniin jechuun barbaada. Ulfaadhaa galatooma torbee wal argina.